Ashama harka fuune nagaan keenya kan kabajaa kan jaalalaa iddoo isin jirtanitti isin haa ga'u isin jenna qopheerra qabannee isin dhufne icciitiin maali yookaas immoo icciitii jechuun maal jechuudha kan jedhu qabannee isin dhufne isinis hanga xumura qophii keenyatti akka nu waliin turtan abdii qabna akkasuma subscribe godhaa gara maatii keenyatti dabalamaa ishii deemtutti sana boonyaadhaan rukutaa gara maatii keenyatti dabalamaan affeerra keenya egaa icciitii jechuun dubbii dhokataa dubbii nama gidduutti dubbatame san gidduutti dhokatee fi shaffanamee taa'uudha. Icciitiin gosa hedduutu jira. Icciitii maatii, icciitii ollaa, icciitii biyyaa fi hanga addunyaatitti kan deemanidha. Isaan keessaayis icciitii maatiiti. Icciitii maatii jechuun maatii sana malee namni biroo beekuu fi dhaga'uu kan hin qabnedha. Yeroo tokko haadha manaa fi abbaa manaa turan. Isaanis baay'ee kan wal jaalatanii fi baay'ee kan wal kabajan turan. Innis haati manaa koo hangam icciitii koo naa dhossiti moo baasteen na odeessitis kan jedhu ishii qoree ilaaluudhaaf murteeffate. Hala olee galee cal jedhee bokkorrisee otoo ittiin dubbatin taa'aa ture. Ishiinis maal taate abbaa manaa koo maaltu si muddateettee gaafatte. Innis deebisee atillee namatti hin dubbatin yaada manaa koo ani irraa hanqaaqu yookaan killeen hanqaaqe ati garuu icciitii kana asumatti nuu shaffanii taa'i ittiin jedhe. Ishiinis hinnillee haa ta'u meeqa hanqaaqxee jettee gaafatte. Lama hanqaaqee ittiin jedhe. Hanga ollaa ishii geessutti muddamtee dubartii ollaa ishii tokko bira deemtee uffay jettees gadi teessee maal taatee jettees niitiin ollaa ishii gaafatte. Harramee natti hin dubbatin mana kootii waatu ta'ee ittiin jette. Maaltu ta'ee mana keetii jettee gaafa gaafattus abbaan manaa koo hanqaaquu yookaan killee hanqaaqe atillee namatti hin dubbatin ittiin jette. Ishiinis hinnillee haa ta'u meeqa hanqaaqee jettee gaafatte. Namichi garuu kan itti mate lama hidhee itti mate. Ishiin immoo niitii ollaa ishiititti lamatti dabaltee afur jettee itti himte. Niitiin sunis gaafa abbaan manaa ishii galuu harramee hin dubbatin ittiin jette. Maali jedhees gaafa gaafatu ollaa keenyaa waatu ta'e atillee namatti hin dubbatin abbaan abaluu killee yookaan hanqaaquu hanqaaqee ittiin jette. Oduma akkas jedhanus osuma hin dubbatin jedhamu namichi osoo buuphaa yookaan killee hin hanqaaqin haadha manaa isaa qoree ilaaluuf malee hin hanqaaqne garuu namichi odoo hin hanqaaqin miliyoona tokko hanqaaqsisanii jedhama. Egaa hiriyoota koo icciitii jechuun dubbii dhokataa dubbii ifa ba'ee kan hin dubbatamnedha. Namoonni tokko tokko gaafa dubbii dhokataa yookaan icciitii itti manii ani hin dubbadhu koduma jedhu afaan isaatiin oduma hin dubbadhu jedhu keessa isaatiin immoo hammaansa saaxila kan jedhu hedduutu jira. Kanaafuu namni icciitii eegu namoota kan birattuu ta'ee hawaasa biratti kan jaalatamuu fi kan kabajamuudha. Namni icciitii hin eegne garuu baay'ee ni jibbamas ni balaaleffamas. Isa birattis waa dubbachuuf iyyamamaa fi hin jaalatamus. Kanaafuu icciitii eeguun baay'ee barbaachisaadha. Egaa hiriyoota koo qophii keenyaarraa asuma irratti xumurra. Qophii biroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna. Hiriyoota keessaniif laayik sheer gochuu hin dagatin.